dhugaa dubbachuu fi viidiyoo fayyoo nama gadhiiste hedduu tokko qalbii koo na cabsee imimmaan qabachuun dadhabe. Imimmaan qabachuun dadhabe laa imimmaan akkasumatti narra gayyaa'ee jechuudha. Baay'ee tokko rafadhee baay'ee tokko gaddi jechuudha. Ilmi namaa akka itti gara namatti jabaata jedhee yaadeen beekanii yeroo bara ammaataa kana keessa sanuu bara kunoo lubbuun namaa yoo akkasitti dhumaa jiru keessa jechuudha. Ilmi namaa immoo garaa walitti jabaata. Duraan dursee assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Warroota amantii biraatiif ashamaa harka fuunee jirtu bakka jirteetti nageenyi rabbii sifaanaa jiraatu annagaa kooti galata rabbii bakka jiraattanii akkasumas immoo biyyoota adda addaarra kan jirtanii biyyoota alaa warroota akka Baarinii, Saa'udii, Dubaayii lola cimaatu ka'ee jiradha waan ta'eef ijoolleen keenya baay'inaan achi jiru. Rabbiin isin haa eegu, rabbiin isin haa tiksu, rabbiin nagaan biyya keessan isin baasee maatii keessan biraa isin baasee akkasumas immoo haadhaaf abbaa keessan biraa isin baasee ilmoo keessan biraa isin baasee nagaa fayyaadhaan biyya keessanitti isin haa galchu isiniin jedha. Rabbiin isin haa eegu, rabbiin isin haa tiksu isiniin jechuun barbaada. Walumaa galatti viidiyoo fayyoo ilaalee sila guyyaas immoo dawwalee taasa'aa ture. Waa'ee masaa walitti taasa'aa ture jechuudha. Asirratti haasa'uun barbaadu malee jechuudha. Baay'ee taasa'aa ture jechuudha. Waa'ee akkamitti akka walitti araaramanii akkamitti akka walitti deebi'anii dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko taasa'aa ture jechuudha. Dhiifama miiseejii naa galee naan deemee ilaalee moobaayilii kana duraa jallisee kaameraa koo jallate dhiifama itti haasa'an ture jechuudha. Waa'ee masaa akkuma isheen obsituu fi akkuma isheen bakka boossee of hin cannanneef jechuudha. Garuu immoo viidiyoon amma isheen daladdee yookaan immoo viidiyoo isheen amma isheen waraabde jechuudha baay'ee tokko nama rifachiisa dhugaa dubbachuu fi maaliif dhalaan tokko jechuudha. Ergi dhiifama gaafattee ergi badii kana irratti dhiifama naa godhi jettee ni gaafattee waa hundumaa gochuudha bakka isa gammachiisuu fi uffata bittee fi fiddee jechuudha hin uffadhu argitanii jirtu biti viidiyoo sana hin uffadhu hin barbaadu jedhee amma uffata itti baastee amma itti gadi keessattu itti dhufe beektumni uffata irraa baastee itti keessatti bittee fi raawwattee jechuudha. Kun hundaa maali badii ishee ofirratti barteetti. Balleessaa ishee ofirratti barteetu akka inni dhiifama godhuu fi akka inni araaramuu fi jetteetu kana hundaa gootii jechuudha. Garuu kana hundaa immoo abbaan kakuu dhaga'uu didee jechuudha jiraan. Baay'ee nama aarsa dhugaa rabbi. Gaafa laaltan isin aarsu gaafa isheen akkasitti kadhattu isin aarsu dhugaa baay'ee tokko nama aarsa bakka. Ani amma deengada dhiisii rakkoo mana keessaatii. Rakkoo mana keessaa sana immoo yoo immaayyeen ishee dhuftee bakkee baasa. Baay'ee rakkadhee jira mana keessaa jedhe maal gootee rakkiste ana kanatu naa galuu deekkoo kana maali jedhanii gaafadhee asirratti haasa'uu hin barbaanne malee asirratti waa hunda diigeen haasa'u waa hunda hin himu isinillee fayyoon illee isinitti himuu dandeessi. Rakkoo ishee kana dheedheen gaddanatti mee ture jechuudha. Saniin booddee fayyoodhaanii kana jedhee hin gaafatiniiti dubbii kana immoo hin himte naan jedha yookaan immoo viidiyoo koosin dhagaadheen gadda waan inni iccitiidhaan nattaasee miidiyaa irraan baafne gadi qabaadhaanini haasa'uma ijoolleen sagalee isaa fi jennaan waraabee gadhiise san silkiidhaan daayirektii taasa'ee hin dubbanneeti rakkoo mana keessa jiru kana jedhee rakkoo kana maaliidhaan jedheen hin sobatte. Sobeema maqaana balleessee ittiin narraa adda ba'uu fi anuma hin barbaanne malee hin soba jette. Waa tokkoyyuu jette mana keessaa waa'ee meetii irratti wal lolle malee waa'ee mucayyoon kun ergi dhuftee dubbiin mana keenya dhufe malee takkaa nuyi miidiyaa irratti wal lolu nu nagarre ati takkaa nuyi maqaa wal baasu nagarre jaalalaan amma kana keessatti walii wajjin jiraachaa turre dheengadduma kun meetiin dhufnaanii dubbii dhumti kun uumame. Kanaafuu jennaani ani badii tokko hin qabatte. Bukoo wayituu hin qabatte. Amma viidiyoo amma seen gadhiiste keessaa argitaniitu miti. Yoo immaayyeen kee dhufanitti sitti araaramu jedheen. Amma haati kee dhufanitti sitti araaramu. Gaafa haati kee dhufte immoo sitti araarama. Yoo haati kee dhufte bukoo kee gabbaa. Kanaaf bukoo kee ashaguudhaafitu bukoo kee dhossuudhaafitu sapiraayisii na gooteere. Uffata kana bittee bututtuu ciccitamaa lan godhee darbate. Uffata isheen birrii meeqa irratti rakkattee bittu jechuudha. Ijoollee ishee irraa qoonqoo ishee irraa kuttee ijoollee ishee irraa kuttee jechuudha.
Ijoollee lama guddisuu jechuun sadii guddisuu jechuun baay'ee ulfaata. Kunoo meetiin egaa of dandeessee isheen cimtuudha isheen. Ijoollee warri sun lamman amma daa'imadha shishifiidha. Waa fudhatanii nyaachuu hin beekan. Waa godhatanii nyaachuu hin beekan. Harka ishee eeggataa jechuudha hundisaa. Amma kana keessaatu uffata ishee rakkattee bittee keessa fuudhee daddarbatee jechuudha. Kabaji kanaa miti. Dhugaa ilmoo mashaaf jecha dhufaa amma dheengaddimaa jedhee nan jaalladhaa jedhe. Jaallachuu nan jaalladha garuu bukoolumti mana keessa jiru gada ba'uu jedhe. Omaa fayyoon homaan qabuu bukoo mana keessaa itti. Bukoo jechuun hiccitii dhossaa jechuudha. Beektu miti hiccitii dhossaa wanta mana keessatti hojjetamu yookaan akka inni itti yaadaa jiru hina cuuccaa hin jedhin hina cuuccaa yeroo hin jedhu amma dubartiin tokko kan nama dubartiin tokko kan dhiira bushitu hin jirti. Eessaa baate eessaa galtee maal hojjettee kan hojjettee kana godhi sana godhi kan jettee mataa nyaattu hin jirti jechuudha dhiira. Hayyoommoo gaafa ilaalu nama akkasii miti. Kana kanaan gootaa jennaan waan tokkoyyuu jette. Hojii isaa olee galaa hin nyaata hin dhuga kanumatti duraan yerootti manatti galaa jiru jechuudha. Amma gamana isa ijaarametti iyyuu galee waan tokko rakkoon tokkoyyuu hin jirutti. Eessartu innoo guyyaa bakkee oola. Anoo kunoo akkuma isin argitan anoo miidiyaa irraan hojjetachaa ijoollee koo eeggachaa uffata irraa miicaa nyaata godhaa waa meeqa godhaadha yoomni isaa wajjin wal lolaatti yeruma isaa wajjin wal loluu hin qabnu loliisa biraa hin qabnatti. Bukooma sana harmeen iyyuu dhuftu abaasu jetti. Innis maal jedhe harmeena dhufan harmee biratti. Haimatu abaasu jechuudha. Homaa rakkoon hin jiru jechuudha. Nuti isaan tokko ta'uu barbaanna beektanii nuti isaan tokko ta'anii jiraachuu walii wajjin akka duraaniitti jiraachuudha kaayyoon keenya. Anis amma hin danda'u. Gaafadheera sagalee isaa dhageessaniitu harmee biratti hambaasaa harmeena dhuftu jedhe fayyoodhaanis har'a akkas jedhee hundaafiyyuu fayyo rabbiin obsa siifaa kennu. Wallaahi rabbiin obsa siifaa kennuun siin jedha. Maafi namni obsa qabu silumayyuu jechuudha. Hin tura malee jechuudha. Waan yaadiin argata waan ta'eef homaa sitti hin dhaga'amini. Wallaahi garana nyaatte maaliif yerootti akkasittiin jirgeenfattee dhiifama gaafattu jechuudha. Wallaahi hin gaabba. Jireenyi kun jireenya addunyaa irraati waan ta'eef baay'ee gaabbaa. Hundaafuu rabbi keerii haa godhuu fi rabbi walitti isaan haa deebisu rabbiin tokko isaan haa godhu. Ani viidiyoo baay'ee haasa'uu hin danda'u. Ofii dhimma koo akkasumatti dadawwala isilii gaggaafachaa jechuudha. Waan maatiin koo keessa jiran waan jaarsi koo gochaa jiru hundaayyuu gaggaafachaa jira waan ta'eef rabbiin keerii haa godhu. Rabbiin biyya keenyallee biyya nagaa godhu biyya ijoolleen kun keessa jirtullee nagaa godhu jechuudha. Malee waan jennu tokkoyyuu hin qabnu. Abbaan kakuu baay'ee dhugaa maaf karadheera waan ta'eef akka nama tokkootti dhugaa baay'ee na aarsanii har'a immoo ta'us bakka sapiraayisii sana fudhachuudha dhugaa rabbii. Har'a baay'ee tokko qirna jedhee aare jechuudha. Guyyaas immoo fayyootti dubbachaa oolee waan ta'eef